gammachuu beekte karaa makiinaan deemin karaa fooqiin deemin karaa siree bareedin deemin. Yaa ergaa ama rabbii maamara. Hai, Omsa. Baarichoo. Ay habiibii xiyyaataani. Maal mana shidaa jirta wali sujud. Lakin shidaa ni jiraar. Akasi. Jaalala nabi Muhammad irratti sallallahu alaihi wasallam. Ana ajaa'ibaati immoo. Ani immoo ara daawwattoota kiyya kanaa fi wanta akkasii gaafachuu deema. Okay, dhiiroo maal na gaafachuu deemte yaa? Mee gammachuun tun eessa argamti? Mee gammachuu mataa dhabnee gammachuu mataa namee eessa argamti? Oh. Tujjaarri miskiinii gammachuu dhabee jira. Mee gammachuu maan tun eessa argamti? Mee nuyi. Awoo gaafii ajaa'ibaati moo? Awoo mee tanaa fardinatti yaa Omsa. Tanaa si biyya dhufte? Okay, baarkee yaa gaafii bareeda gaafata. Gammachuun makiinaa qabaateef hin gammadu. Makiinaa qabaateef hin gammadu. Haa moo? Qabeenya qabaateef hin gammadu. Haa. Gardee? Foogii qabaateef hin gammadu. Ayyee. Siree bareedduu rafteef hin gammadu. Ayyee. Maal gammanna duboo? Gammachuun ilma namaa bikkii irraa argamte. Iyyees. Rakkataa barandaa faa bulu. Maraataa sammuu faa miidhamu. Daa'imman xixiqqaa yatiima ta'anii haadha abbaa irraa doonii karaa galan. Wallahi baargee yoo isaan gammachiifte yoo isaan sarrakkoo baafte akkam geessi ma gammachuu. Salaam. Ani amma jecha manatti himtu kanatti aanu gammachuun haa dhufu jira. Gammachuun ilma namaa kamiyyuu rakkataa isaan argamtu. Wallahi inni rakkate san rakkoo keessa jira. Isa ka rakkate san daran ati kan isa kana gargaaretu waa inni gammadaa bar. Barsina isa kana bisaniitu gudee waa sirraa argate gammadaa bar. Gammadu wallahi. Isa daran si gammada wallahi wabillahi. Maqaa rabbiitiin itti seeqaadha. Kanaaf yeroo hundaa gammachuun ilma namaa rakkataa keessa jirti, hiyyeessa keessa jirti, yatiima harka keessa jirti. Gammachuu beekte karaa makiinaan deemin, karaa fooqiin deemin, karaa siree bareedin deemin, karaa hiyyeessa abbaa keessa. Gammachuun ilma namaa achi argamti yeroo kamiyyuu. Dhaabsa bareedaa. Always time yaa bibi. Kanaafuu gammachuun rakkataa gargaaruudha jechuudha. Khalaas. Maashaallah. Jazakallahu jawaa keenya dhabbisaa jedhes. Nageet.